Misraa fi Hindaan narra fuudhuu deema inni. Hay mee maal na caalanii ani bareedduu tana mee xiqqoo tana mee maaltu irraa hir'uudha jaarsa kana mee maaltu irraa hir'ise mee ani. Qabbanooyte ni oowwite. Namni oowwisu jaartii jaarsuma. Namni qabbaneessuus jaartii jaarsuma. Akkasitti hin beekan meeqa akkam harka qabanii akka oowwisu. Laatee halkan qabbanooytee wanni kana na cinaa jiiftuuf dalagaa namni halkan dalagu guyyaadha bakka biraa dalaytee galu jirta. Amma naa galte ayyee. Hayati. Hay maal ati irraas? Turuu galgalaan dhuftee raftee? Ajaa'iba. Yaaboo dalagaan mudhii na kottee jirti na dhiisi yaaboo ciisuun faana dadhabbiittiin jira. Mudhiin maal si taatee si dhukkubdi? Qottoon si dhawa moo maal jette? Yaaboo na dhiisi mudhiin jira dhukkubdii siin jee malee mudhii dhadhawaan siin hin jenne isa maal dubbii akkana faalleessita isa wayi. Ajaa'iba. Maali dalagaan mana arabaa dalagaan harka nama dhukkubsitti moo mudhii nama dhukkubsitti? Baa mana arabaati kadararraa kana ol ba'e gabbuyi fidi naamun achi kaayi achii fidi as godhi. Hay mudhiin tiyya jiru Akkuma feete taatee dalagaa waanuma fedhan yoo dalagan dalagaan harka nama dhukkubsitti malee mudhii nama dhukkubsitu. Laatee halkan qabbanooytee wanni kana na cinaa jiiftuuf dalagaa namni halkan dalagu guyyaadha bakka biraa dalaytee galu jirta. Amma naa galte ayyee. Dalaguma sanuu dhaqee bulee arraboota. Dhaqee. Maal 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 Musaamee ajaa'ibna qabate wayi jiru takka hin qabu mudhiiti. Uuy dalagaa mana arabaatu mudhiin okotee siin jee malee maal maal sammuun teetu maal yaaddisa wayi. Dalagaan mudhii akkamiin nama qotti? Dalagaan harkaan dalagan harkuma nama dhukkubsiti. Sanuma sammuun teetu waa yaaddu. Harkaan ugu dalagan mudhiin maal dalayti gad godhatte ol godhatte gad buute ol kaate namni mudhumaan dalagaa mi'aati maal sammuun tee maal yaaddisa? Amma naa galee jiraayyee. Baga dalagatte adiidha rakkoon qabu. Mee amma wanni nyaatan ni jirti? Hiraanni. Akka feete yaadi yaa boo ani rabbii kiyya na harka. Hiraata asii feete na as jira asii gad fudhadhu. Daddabeetiin jirti yaa boo. Ay. Kanaa nyaanni? Haya kaanii nyaanna maali? Hin danda'u yaa boo jiruu takka hin qabu nama islaamaa haakama na geessuun faranji yaa boo. Haakama maalii? Mudhiin jiruu na qabdu qaamni. Haya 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 ni nyaanna. Haya haya. Maal hiraata shooroo nu goote har'a? Waan danda'u si godha kaa waan biraan danda'u yaa boo dirqittii kanaa wallah yaa kariimittiin godha yaa boo. Eenyu nyaata ree? Shooroo halkan nyaatanii? Waan si godha nyaattu ree? Hin danda'u ree waan biraa godhu dha. Wanta kan ta'e shukkurtaa ciree maal ciree Haya mudhii haya fi nyaadhu jiruu atummaa. qabdu. Haya nyaadhu. Illaanuu wanni shooroo gootee naa keesseefu shooroo tana nyaadhee garaa guuttadhee kaan nagayaan irraa gara galee ciisuuf. Nyaadhu anis shooroo tana. Isummaan ta'uu ta'aa nyaattu malee nyaadhu anis. Kayitiin ala biyya nyaadhee itti dhufa malee. Nyaadhu. Kayi nyaadhu atummaan akka goote fedhi sirraa nafin. Meeshaa kee nyaadhu kamaa ilaanis hin taane sa. Nyaadhu ana kanaati. Shooroo halkan nyaatan hin dhageenye. Akka goote fedhi nyaadhu atummaan. Deemeetiin nyaadhu bakka biraati. Yoon ani oowwituu akka hindii bareedduu akka misrii fuudha isa agarsiisu baadhee na agarta. Talgii. Ciisi. Qabbana hira. Maal jaasaa irra? Usaamee takka na qabatte. Tunis takkuma. Hay Misraa fi Hindaan narra fuudhuu deema inni. Hay mee maal na caalanii ani bareedduu tana mee xiqqoo tana mee maaltu irraa hir'uudha jaarsa kana mee maaltu irraa hir'ise mee ani. Sa Misraan sanfaa lubbuu akkas hin jirtu yoo taan taate malee. Hindiyaa sani xiqqishoo qeqqemixoodha. Ani dhaqeetiin waan siin nyaatte takka takkatti irraa qoradheetiin nyaadha. Mee aniin tun maal akkami qabbanoo ture noo aniin tun tana mee maal mee maaliin godhe dhiiroo. Wayyaa rabbii kiyya jaarsa kiyya kun ajaa'iba qabaawu. Mee maalitti balleessi mee mee mee. Dalagaa manaa irra badde nama isaa takka irraa eegaa eegaa laa ammaan dalagutti hin jira ammaan hafuura furadhe. Hogguun ol seenee asirraa mana kanatti tokko xaxxaragee hiraataan godhee fi hiraata sanuu dirqittiin godhee shuroo tana laal qac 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 godhee fi akka hancoota akka hancoota akka harkifattoona godhee fi dhufee irra boonanni. Mee mee maal hanquma hafuura fudhu jeetiin sila irra beenni maali maali yaadni isaa. Hindiyaa fi Misiraan sana isa baaftu anaaf isa irraa naa dhufu. Hindiyaa Misiree Hindiyaa fi Misiree. Anaaf isa. Haa Abdullahi hawaasni dhagee akkami akkami jiruuf jireenyi Kanadaan akkam akkam jirti amata kana teljii bu'ee jaaniiti akkam isa ee ee haa obboleessa kiyya tokko akkami jirame nagaya qabaami okay naara salaama dhugaawoo salaamtaa tiyya naara qabii. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam? Nagaya. Nagaa? Fayyaa. Fayyaa. Jirtu. Nuu jirtan? Nagaya qabda. Nagaa wallahi. Alhamdulillah. Hayi. Oh, sahi. Nagaa Eessa qabda. batte har'a isaa na ziyaarte? Numaan jiraan yoo. Maal taate yoo maal guyyaan yaadaa si jisiisa maal akkanatti rifeensaa si biqilchite gurbaa kana maal maa taasisa? Awoo. Maan taane wallahi nagaa milkaan mu qabna. Ifi fayyuma qabdaami? Fayyaa qabna wallahi haa. Egaa, Jiraan waan takka takka hoggaa mallee nama dhibee saayiba gaafatanii. Hayi wahuma barbaadde si bira hin jiru. Egaa sanuma faaraan wahuma takka takkaan si maradha jeetuma. Maali rakkoo? Kanumatti deddeemaa dhufe. Wanti rakkoo jirtu sun maali rakkoon? Awoo jaartiin beektaan kaa. Awoo mataljii taateetuma qabbanooteetuma guyyaa hunda guyyaa hunda. Qabbanooteetuma tanaati. Coota isa san kaanii beektaan. Saniin kaa akkaanii fi namoota biyyeeti. Akkana edda. Hayi hayi hayi. Haa jaartiin ta'e jaartii nagayaati. Jaartii tana irratti hin fuudhe jechuu wallahi ana dhiisiti warri biyya kana keessa jiru sunis dhugaa siim. Warra qabdaati. Aboo quban qabdu barate haasaa barate. Maali mee rakkoo mee rakkoo jirtu Rakkoo san anaa addaa baasi taa'e maali? Anis uma rafa isin uma rafa hirribni nu fixeewu. Nu raftee talgii qabdu. Tuba yoo rafne dhaabbachaa oolti boo. Hayi namni hogguu Maali gaaboo saahiba nama rambiitu tana tana jeetiin si himamu akkam barbaadda. Baraan nama yaadni feenaa gale ni kanan dalee dubbilisanii dhugaan sii himata biraa fuudhuurra malaan sii kanna yoo mana kiyya sanitti hojjettu taate ni na jaata. Jaartii teessanillee Naa kan kaa Nashiita wanni goota inni nashiita. deemee dhufeef maali? Akka mala naa dhoytuu fi akkasii mire Egaa. na fuusisi naan hin jiini mala naa kanni naan jii yoo mala sii kannu baadhaan na gaafadhu kan mala isin itti oowwite waan ati feetu sun sii gootuun sii kanna. Fidi gaafa namaan barbaadanii. Du'as qabi gurra natti. Dubbii gabaabduu. Akkana laal kanuma waan akkana bar saahiba jechuun akkanaati. Amma naa taatee jirti. Si galtee Ni ilaala ni ilaala laal itti ilaala kan mala kanatti yoo dubbiin qajeelte qajeelte. Qaceeluu qofa itti na jaartaa siin jee boo. Khalaas Ta'e karooraan amma sii dhowe kana yoo itti milkaa'uu baatte naa agarta. Itti milkooyinaan milkaa'e haa Ni alhamdulillah maan jedhu. milkooytaa mee ati itti milkaa'ee ni maal jettee hin hirkisin dubbii. Itti milkooyta itti milkooyta. Dubbii tana irraa fudhuute amma itti irratti itti fayyadame. Galatoon. Yaada kana amma itti fayyadame. Akkasii fayyinaa gale. Ammoo dumaa ishee irratti hin fuudhaa tana dhaabee. Ani tana hin fudhu. Tole tole taate. Yalla nageetti. Waan ajaa'ibaati. Ijoolleen zamana yoo rabbiin nasiiba tolchee jaartii nagaa kanneefis akka itti bultufattu hin beektu. Jaarni qabbanooyte ni oowwite. Namni oowwisu jaartii jaarsuma. Namni qabbaneessuus jaartii jaarsuma. Akkasitti hin beekan meeqa akkam harka qabanii akka oowwisaniif godha akka mootora shidaniifi. Inni sun hin taatu. Jaartii fi sammuun wajji deemuu danda'u. Yoo isiin sammuun si moote ammoo moohamee beeku irratti hin fuudha. Intalaa boluu san fuusisi. Kanaa maaluma yaa kenna. Amma taraa tanatti na jaha inni na jahu baate. Qaxxii tanarra oowwituutiin qaayaaf isa beeka olii. Hai hai. Ati ammallee suuraa sanillee jalaa kaanne maali? Ammaas akkuma goote dhiiftee achumaan hirriba keessa deebite. Deemtee kaa bikira dhufte irraa deem deebi kaa Indiyaa fi Misraa ta'e bira deem deebi. Deem niin deema Meeshaa jenne. firaa kaasee meeshaa Mi'aattu si dhaqe mana kiyya deem Indiyaa bira fi Misraa? deebi. Ee deem bira deebi. Tami gaa Indiyaa fi Misraa tun. Sirriitti isaan haa qabbanootu hawwutuun fadhan jenne. Wayyaa. Deem kaasii bira. Ayyoon inni Indiyaa fi Misraa badde. Oowwitu akka Hindii bareedduu akka Misrii waan hin finne sirratti hin fuune hin jee malee Indiyaa fi Misraa na taasisu Indiyaa Misraa itti si dhagee ani. Kan seeti malee waan akkanaan dubbanne. Inni tokkoon fudhayyeetumaan gabbee akkasi seedarii waan seeni malee Misraa fi Indiyaa fi maarree natti karaatu maaleen nama takka biraa hunda hini. Hee? Kiriina maal naasa'u taate hoo? Kiriina akkamii? Akka nama goggodu. Kaniin haa jechuun mataan dhukkubeetiin duraan kaniin tokkoon fudhadhee kaniin mataatiin fudhadhee biheemi. Yeroo nu silaachi dhaqtu maal naan jedhan yoo akka dhugaan fayyitu feete kaniinaa miti dirqama si maramarru qabnaa naan jedhanii. Akkasittiin kaayee rakkoon qabu nama ramara jennii nama ramaranii na laalanii. Yeroo kana yeroo nama ramaran fuudhu qabdaa naan jedhan. Hayi bar jaartiin qabaa hin jeen. Duuba maali wajjiniin jiraachuutti hin jirtanii naan jedhanii. Yeroo kana wajjumaan jiraachuu jirraan jeen xiqqoo dhiyoo tana dhukkubsatteetiin ijaazaa hanneef malee wajjuma jirra jeeni yoo jaartiin qabaanne dirqama fuudhu qabdaa naan jedhan yoo hin fuune hin fayyitu. Hee? Fuudhe maali? Hai namni yoo fuudhe hin fayyu. Hin dhukkubsata namni yoo fuune. Hai. Hai Usaame ati Hindiyaa fi Misraa san fuudhu deemtaa mi narratti? Si harkee filima kee harkeetiin jira. Narratti hin dalagin filima akkanaa. Hai ani bareedduu tana mee ani sin baastu. Mee dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu haatiyyee sanii miti. Fuudhu qabdaa isaan jennaan waan jaartiin qabaan jeen. Kan narra fuuteetteen shakin jaartiin qabaan jeeni timtimee jiranu. Hai yoo jaartii qabaatte jaartiin ta'e dirqama fedhii ta'e sii guutuu qabdii naan jedhan. Doktorichi akkana sin jee kun hin baranne yoo takka alif jee hin beeku. Waan akkanaa maal? Hai. Akkami waan akkanaa haasawa? Jechuun nama ramaraniiti bar. Hee, eessa si maramaranoo haa taatu. Nama ramaraniiti naan jedhanii bar kunoo haa dhiigaa sanarraa fuudhanii fincaan hundarraa fuudhanii maa hunda jedhanii nama ramaranii hundaa'u jechuudha. Fedhii sirra kutee jedhanii dhugaan itti himanna. Waa sii muume. Habiibi kiyya doktorichi akkana sin jee kunu waan beeku guyyumaati fuute san fuudhi waan sin jeef ni beekta. Guyyaati fuute san dhufee foon nyaachuu deema malee waan biraatii miti. Filima isaa harkeetiin jiru tanarra dhiisi. Narra dhiistan. Doktorri bar habaratuuf nama lammii isaa fayyadu malee fooniifi miti. Hai ati doktora doktorallee ni balaaleffatta. Yaa habiibi kiyya doktorri zamanaa waa doktora miti narra dhiisa kanaaf beeka. Inni kijibu hundi isaanii ilaal hafuuruu basa kana huccuu waan isa naaffatanii doktorri fiinjaan. Nama waan akkana maaliif haasa'u? Barraa nyaachuuf maallaqa malee waan biraatiif miti maallaquma kana gagguuru homaa hangana hangana jiru malee waan biraa kiliin ammoo hangan takka si kannu. Kijiba kana dhiisa rabbi kaami doktora zamanaa. Duba akkamta maal aree amma akaakni kee fuudhi jee ati kam jettamee saati kami mallee. Way habiibi kiyya odoo si jiru mana barbaaddaasa anin odoo si jiru moo hay gana hogguu ati dhufte hin rafu hogguu ati fuularraa osoo tilaan na feeta moo bishaan feetaa siin jaa dalagaa sadeen dalagu sanis takka irratti hin deeffadhaa akka ati hin hifanne habiibi kiyya. Nyaata ati feetus kami ittiin faashinaa kami ittiin tokkoffaa nyaata sii godhee kabarbaree jiru kabarbaree feetus hunda siif hin godha waan mi'ootu siif hin godha waan arabni godhu kanas hunda siif hin godha shaayii adda addaa siif hin godha. Hee laal waanuma ati feetu fadhiidee hunda siif guutamti narra dhiistan. Yoo akkana taate amma gaa walii gallee jirra kalaas. Anis duraanuu isaaniinuu fuudhii kiseen aan sanuu baran jaartiin qabaayii onni hin jeefu akka ati fuuldura naa qajeeltu waan hin beekuuf si abdaddeeti. Hayya habiibii kiyya waan hundaa siif hin godha akkas taanaan ammoo takkaan qaba sitti himadhu Hindiyaa fi Misraa jaansan narratti hin fuune narratti wayi fuutaare natti irratti hin fuutu waa hunda siif hin godha. Hayi Hindiyaa fi Misraan haasoitu maali habiibtii kiyya. Ani bar duraanis ni seete malee oowwituu akka Hindii Hindiin beektaa meeqaa biyya Hindii fi babbareedduu akka Misriitiin siin jee malee Hindiyaa fi Misraateetu tanni hunda geenye isinii isin beeku magaalota kana keessatti hunda geenye wani. Akkasiisa illee ati biyya biyya baanta. Way ani lakki haraxutti hin faame bara hin gongore yoo doktorri baanan san faridhuma teetiif akkana jee halkan dhiisi guyyaa yoo feete yoo hayya khayraa taasii godha.